Maqaan kiyya Yoosef Ifreem Kannoon jedhama. Guddina Jimmaa Aanaa Sokorruutti. Ogeessa qabeenya uumamaa Aanaa Sokorruutti. Guyyaa har'aa ka'ee obbo Awulurquu ganda Liibanii dhimma faayidaatti fayyadama varmii koompostii fi akkaataa hojumaata isaa ilaaluuf deemaa jira. Na faanatu. Ee jiran attam fayyaadha. Abeet jirtuu. Nagaadha. Fayyaadha. Nagaadha. Dhuftee na dhufu. Akkam nagaadha. Fayyaadha. Gaariidha. Jirtuu. Dhuftanee. Nagaadha. Haaluma beellama qabamanii dhufe adda beellama. Dhimmuma qophii varmii koompuutii sanaan wal qabatee isaa fanan dhufe. Meeshi anis beellamaa fan sin eegaa jira kottaa seennu ka. Qe'ee keessan kan hin dhufe dhimma faayidaatti fayyadama koompoostii varmii fi akkaataa itti qophii isaatiin osoo ittiin galiin dura mee maqaa keessanii fi ganda keessan natti himtani. Awwaal Abbaa Warquun jedhamaan jiraata ganda Liiban Aanaa Sokorruuti. Osoo faayidaa isaatti hin seenin dura varmiidhuma koompoostii jechuun maal jechuudha? Gosa koompoostii raammoodhaan qophaa'u. Akkuma isin jettanii varmii koompoostii jechuun gosa koompoostii varmiidhaan qophaa'u ta'ee koompoostii baay'ee gaariidha. Mee haa ta'u malee immoo isin immoo faayidaa varmii koompoostii kanatu na ibsitanii? Bu'aansaa biyyoo gabbisa. Biqiltuu dabalee guddisa takkatu si'eessee guddisa. Biraan immoo lafti biyyoo bishaanumaayyuu qabatee taa'a lafti dikee qabu sun. Amma sanaan dura madaabaraa qumxaa isicha laficha qumxaatti fin walakkaadhaan. Walakkaarraa hir'imne innumti baasii nurraa dhiseera jechuudha. Dhuguma akka jettee tokkoffaa saffisaan biqiltuudhaaf ni saffisaa jidhiinsa biyyoo ni eegaa baasis ni xinneessa. Mee immoo akkaataa immoo nyaata varmii koompoostii kana ittiin qopheessituu fi galteewwan isaa tokko tokkoon agarsiista hojummaata isaa wajjin. Baala qobboon qopheessee. Achii ka'een ammas dhoqqee guyyaa sadii bahee aduu taa'ee ka'ee wajjiniin waliin batabatamee kennamaa fi baala makkanniisaatiin kunoo kana qopheesse ammas nyaata kunoo uuma citaa kana inninis ammas nyaatuma isaatii haftee minaanii kana isa kana haftee boqqolloo qopheesse achii ka'een haalaan kana hunda qopheeffadhee ka'e qottoodhaan akkana qiqqimixee. Jedhee akka inni nyaataaf isaaf mijatu jedheen qopheessee ka'een eegan kana qopheessee ka'een booda bishaan asii fuudheen bishaaniin akkana itti kafakkafee dhoqqee loonii kanallee akkana godheen waliin dhahee ka'een bishaan itti kafakkafeen saaxina isaatti geessee naqa jechuudha. Yeroo amma qopheessuudhaaf qophiirra jirtaati? Isaan qopheessee lafaa qabu kottuu ilaali. Kan inni qopheesse kan nuti immoo dhuftee fi ilaaluudhaaf kana kunoo amma immoo raammoonis kunoo kanuma keessa jira. Wanti irraa qophaa'e saaxinii barbaachisaa saaxiniin immoo dalgisaa mitira lama irraan gadee isaa saanti shantama keessoon isaa irraan gadee isaa ammas saanti shantama dalgii akkanatti saanti shantama. Biraan immoo dhoqqeedhaa magariisa walitti qabamee sukkuumamee bishaan itti nam'ee. Lamuu wajjinumaan walitti guyyaa sadiitti bishaanii wajjin itti nam'ee kanaan jennaan kana nyaata jechuudha raammochii. Ala kana nyaatee ka'e faayidaan isaa immoo dhaqee lafatti nam'ee lafa gabbisaa waan hundaa faayidaadha jechuudha. Baay'ee gaariidha wantoota manaa kaaftee kaate garuu faayidaawwan galteewwan armaa natti himte kuni faayidaan jiraa maal akka ta'e musuu na ibsite. Waan gaarii na gaafatte. Amma wantichi kun ilaa amma waddeessi kun baallee waddeessaa kun inni nyaatu kun deebi'ee dhoqqeedhaan ala wal nyaatee jedhe dhaqee immoo achitti lafarratti immoo ala bu'ee tajaajila gaarii nuu kenna. Lafaafis bareeda ta'aa isa jedhu. Bishaan immoo wanti inni fayyaduuf immoo amma raammochi kun yoo inni bishaan kun laaffisee malee hin nyaatu. Faayidaa bishaanis natti himteetta guyyaa sadiitti akka bishaanitti naqxu kan biraa kuduraaf muduraa hundumaa isaatti fayyadamta. Baala qobbootii. Baala waddeessaatii, baala baardaafiitii, baala qoccootii lamuu kan hundinuu walitti dhufee walitti nam'ee kana koompoostii qopheessa jechuudha. Baalota magariisaa keessaa kan akka qobboo, baala waddeessaa, baala muuzii illee, baala qoccoo naannoo keessatti argamuu itti fayyadamuun kee baay'ee gaariidha. Haa ta'u malee baardaafii yookaan immoo baargamootti fayyadamuun kee asirratti sirrii miti. Maaliifi
barzafin asiduma qaba wante efi kambra mo takasu kana kesetti ramon kun barzafinya chuda fi yero era tifuta wante ef bargamon fakenyaf kana qolan qaqu fon lafen kunfa kana kesa akahin amine sitinwar baritani kanin baye garida kana ofisar refachu sirra egamechu kesan kuni badara kesad egesi wa hunde daba etan ama kesa bardavini nuti bardavini fayyade jenneti kanina asratto jen ama moin fayyadu etan egesi moin fayyada magarisa tauqaba wontarinu laftarinu jetene egesi ayinuti buften ama muadisi baftene mo bardavini moin fayyadu etan anamaga keso koti bardavini fayyada jeden kopes kanavi kesa namarga badara kan ojetamo tuma kun biklozni magarisa composti kan kopesu daf baye barbachad ala kana jennu garu wanti magarisa ta hundi saatu vermi composti kana qopesu da finta jecho son ta ini fakenyaf kana kabar gamo muktinimi kunfa si ana si atsi atani wan ramu kana nya tamne fi akasumas mu summi wan qabani fi wan kana sejela mi dan jechu da fi sit si gorsine wanti ta kafte gari da kana kesa wanto ta magarisa an kesa kana kesa bargamo fi mukanimi ti fayadamu akan qabne sitti hima wal wangari university an galato minjeda wontini sinjedu bardavi galatti tokko wontita embikelu ademo sirra wangari baradde injeda an galato minjedan bayen sigalati fadda wanan sitti me cakaste takasu sigalejra atille qonnan bula biratif rakko wone bargamo addadatti composti kana tfayda musa qabane mudandesa akuma matina dachifte ani sirra wa tokko baradde rechuda barrafi jalalle margille kan biqille biqiltuna addadalle kan margine atise ofiketti kasina tibuketin baye garida hubannon kesi kan namatti baye gari taye mega erga kana jenne vermi composti kana qoppa esite dike kana jechuda fi turti sa motu natimte wogatti ga moji atti ga muhammad e sunatimte gaari da chuda kan nam to kotokof gidene barfimne bishan kenu vidide guya sadisadit jennan hankina godate kan niji atorujira amma moyo bisan guya sadisadit kenene guya digde mafaiti nyata bilche sechu hallati turti composti kana suntimte baye gaari da akuma tejete bishan sirit argate nyata sirit argate qabna jelewo ta e jede guya digde ma hanga sodomatti nima akaba garu yo hanqini silata jete jeya tokkos jeala mas tru wandan dofi wonta kafte gari da garu amonti sigafaddu composti sakan bolofi composti sakanani wontini addatasi sume malakate tunabi gara garumansa kuni amma inni kun qallali danjed inni sun immo cinqi kuno bolla composti kan lafa edame lafa qotane gara galcheni maame qincqamani kay isa ojjetan udani achisun isa bo lalle nanqaba kottu sinagarsisa wa tokoyi eshi yosefila kambolla kana kanen kopese baye garida kanada che kuni ala amma bolle debi bolle masakotun mitira tokkof walakka konne afansar irangade mitira tokko walakka kanavi ojinsa gudda debene mo lafa kesa ulfuchut inqiraha akafaa dhaan keessaa ol fuuchuudha isumaayyuu immoo miila duwwaa dhufuun hin jiru kan inni sun immoo harkaan fuutee yoo tifuunfatte waa tokko hin jedhu kan intiniidha kan saaxiniitti qamadame taa'u kanaaf kun immoo deebi'ee immoo turuunsa ji'a afurii ol malee ji'a afurii gaditti bahu. Garaagarummaan koompoostii varmii koompoostii fi koompoostii kana gidduu jiru wantoota ibsite baay'ee gaariidha tokkoffaa kumette lafa fixaa. Inni kaan immoo boolloo koompoostii qopheessuudhaafi boolloo nama qopheessita bukkeetti innis lafa baay'ee jala fixaa giidoos isa jalaa fixaa inni kaan immoo fooliidhaan wantoota qabsiiftee kaaftee isa kana jechuun koompoostiin boolloo fooliidhuma isaa baruudhaafi muka kana keessa keessee fuutee guyyaa 15 yookaan 20 ittiin isaa ilaallatta jechuudha kan biraa. Lolaa isaan tokko hin galchaa daasii ijaaruu qaba taadii guddaa qaban kun baay'ee gaarii wantoota ibsite. Kanaafuu koompoostiin varmii koompoostii fi koompoostii boolloon garaagarummaa isaa akkuma namni siin jedhee koompoostii varmii koompoostiin tokko waan salphaa irraa muka xaawulaa irraa jettee mana jala keewwattee hojjechuu hin dandeessa. Kan biraa immoo egaa koompoostiin boolloo kun lolaas galchuu hin danda'a mukaa adda addaas hin galchaa inni kaan mixiidhaafis illee ni saaxilama jechuudha koompoostiin kun maaliif lafarra jira waan ta'eef kanaan wal qabatee rakkoo baay'ee qaba jechuudha garuu koompoostiin kan varmii sun mixiidhaaf illee.
malee badaan isaa xilamu qabbana jala taa'a galteewwan adda addaas immoo inni kan boollu kun galtee baay'ee danuu barbaada jechuudha. Garagalchuu qaba, taadii qaba. Fuuldaan wal qabatee varmii koompoostiin ciruma fooliin qabu jechuudha. Namaafis mana jala taa'es rakkoo waa hin qabu. Kan biraa xaawummaadhaan illee lafa oomishuu of bulchu keessatti sadarkaan inni xaa'oodhaan garaagarummaa varmiinii fi koompoostiin lafaa kun qabu adda adda jechuudha. Kanarraa kaasee wanti si gaafachuudha barbaadu egaa dhikee kanaan fayyadamtee bara darbees ta'uu danda'a, baranas ta'uu danda'a, wanti oomishatti fayyadamtee bu'aa irraa argatte jira. Bara darbe boqqolloo isa dhaabee as keessa dhaabee jira. Alan dhaabee jedhu isa silaa xaa'oodhaan dhaabu duwwaadhaan koompoostiidhaan dhaabee tajaajila danuun argadha jechuudha. Callaa gaarii birrii immoo qarshiidhaan immoo qarshii isa dhibba jaamma daawaraa bitee dhaabaa deebiseen isuma kanaan dhaabeen argadha jechuudha. Barbaree immoo isa achii immoo amma keenya barbaree madaabaraa malee hin baasu. Is duwwaa baase lafti kootis hin gabbatee. Lafti kootis hin gabbatee birriin kootis borsaatti naaf. Tokkoffaa yeroo kee aarsaa gootee anaa wajjiniin biroo kee kana keessatti argamtee muuxannoo qabdu tokko tokkoon natti mukeetiin baay'insi galateeffadha. Dhumarratti garuu hojii kee kana muuxannoo biroo kee kana keessa jiru kana qonnaan bulaa naannoo kee keessa jiru ollaa kee keessa jiruuf dabarsuudhaa fi yoo dhaamsa qabaatte jechuun barbaada. Otuu namni biraa fudhatee qotee bulaan fudhatee itti fayyadamee jechuun barbaadaan. Maaliif xaahoo amma akka lafatee isa sila quumxaa facaasu walakkaadhaan facaasa. Barbaree dhumaan inni immoo deebisee dhaabu faayidaa isa guddaadha. Kanaaf hundumtis hundumayyuu qaqqabeen jedhaan. Yeroo kee aarsaa gootee wajjin guyyaadha. Guyyaa dhimma faayidaatti fayyadama koompoostiitiin wal qabsiisuu wanti naaf kaafte baay'ee gaariidha. Aniifis qonnaan bulaa bira waan hin beellama waan hin qabuufi isin galateeffadha. Nagaatti. Ishee isinis galatooma. Nagaatti. Xilee ijoo yeroo barmii koompoostii yookaan koompoostii irraa immoo qopheessuun dagatamuu hin qabne keessaa qabxiin tokkoffaan saanduqa qopheessuun dirqama. Innis meeshaa naannoo keenya keessatti argamanii saanduqni isaa akkuma haala nu qabnuuni dheerinni saanduqa keenyaa meetirii tokkoo fi walakkaadhaa kaasee hanga meetirii lamaatti gadi fageenyi isaa saantiimeetira shantama yookaan immoo dhudhuma tokkooni hojjennee dalgas akkuma kana saantiimeetira shantama yookaan immoo dhudhuma tokkoo irratti hojjennee qopheeffachuu qabna jechuudha. Wanti dagatamuudhaan qabne saanduqa keenya bakka qabbana kaa'uun nurraa eegama. Erga raammoo keenya qopheeffanne saanduqa keenya qopheeffanne booda qabxiin ijoon lammaffaa galteewwan raammoo kanaaf ta'an fakkeenyaaf kan akka kuduraa baalota magariisaa yoo argame kan akka qobboo kanafaa keessatti itti fayyadamuun keenya baay'ee gaariidha. Asirratti garuu wanti nuun daganne baala magariisa hundalan jedhu baargamootti fayyadamuu hin qabnu. Muka niimitti fayyadamuu hin qabnu maaliif yoo jettanii baargamoon of keessaa asiidummaa waan qabuufi tokkoffaa immoo raammoo kanaaf dafee nyaatamiinsa irratti si'aayina waan hin gaggeessineefi baargamoo keessatti fayyadamuun dhorkaadha. Kan biraa kan dhorkaa ta'an kana keessaa immoo lafeewwan adda addaa foon barbarree qola hanqaaquu kanafaa itti fayyadamuun dhorkaa ta'uusaa isiniif ibsuun barbaada. Irrattuun dagatamuudhaan qabne erga galteewwan armaan olii tarreessee kana qopheessaniin booda bishaan dirqama jechuudha. Bishaan guyyaa sadiin bishaan itti firfirsaa yoo itti fayyadamuun keenya dirqama. Ittiin ijoon sadaffaan erga koompoostii kun qophaa'een booda bakka qulqulluu taa'uu qaba. Bakka bishaan hin galle taa'uu qaba. Kan biraa jiidhiinsi isaa keessaa bahee gogee keeshaadhaan yookaan immoo laastikiidhaan yookaan immoo meeshaadhuma naannoo kan keenya qabnuun yookaan gabatee toottoo keessa bakka tokko kuufnee kaa'uun keenya barbaachisaadha.